waa'ee qulqullootaa kaasuudhaaf jalqaba jechi qulqulluu jedhu kun maal akka ta'e dubbachuun dirqamadha. Qulqulluu kan nuun jennu adda kan ta'e kabajamaa filatamaa jechuu keenya. Jechi kun jalqaba irratti kan inni ta'uuf hundaa olitti kan inni ta'uuf Waaqayyoo gooftaa keenyaafidha. Waaqayyoo qulqulluudha hundumaan olitti. Waaqayyoo hundumaan olitti kabajamaadha. Waaqayyoo hundumaan olitti filatamaadha. Qulqullootaaf qulqulluu taasise kan nuun jennu immoo kennaadhaan kan inni kenneefidha. Qulqullummaa kana isaan Waaqayyoo isaaniirraa kennaadhaan fudhatanii Waaqayyoo qulqulluu akka ta'e kitaaba qulqulluu keessatti bakka garaa garaatti barreeffamee jira jechuudha. Leewwota boqonnaa 19 lakkoofsa 2 irraa ani Waaqa keessan, ani Waaqayyoo gooftaan keessan qulqulluu akkan ta'e isinis qulqulluu ta'a jecha jedhu ni arganna. Waaqayyoo qulqulluudha. Nuun immoo akka nuun qulqulluu taanu Waaqayyoo gooftaan ni barbaada jechuudha. Kanaaf sadarkaa jalqabaatti qulqullummaan qulqulluun kan inni hojjetu Waaqayyoodhaafi. Inni biraan Isaayyaas raajichi yeroo dubbatu Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 1-3 irratti qulqulluu Waaqayyoo gooftaa maccaa jedhee waa'ee Waaqayyoo qulqullummaa ta'uu isaanii dubbata. Haati keenya qulqulleettii dubreen Maariyaamiin wangeela Lukaas barreesse boqonnaa 1 lakkoofsa 49 irratti Waaqayyoo maqaan isaa qulqulluudha jetteedha kan isheen dubbattu. Kanaaf Waaqayyoo qulqulluudha. Qulqullummaan sadarkaa jalqabaa irratti Waaqayyoodhaaf ta'a jechuudha. Qulqulloota isaaf, toloota isaaf immoo Waaqayyoo qulqullummaa kana, kabajamummaa filatamuu kana kennaadhaan kan inni kenneefidha jechuudha. Kennaa yeroo jennu immoo gatii malee kan namaaf laatamu walabaan bilisa ta'een kan namaaf kennamudha. Kennaa yeroo jennu qulqullummaan qulqullootaaf kenname kennaadha. Kan ittiin barannu kitaabni qulqulluun nuuf kennamte kennaadha. Mucummaa cuuphaadhaan argannu kennaadha. Kennaan garaa garaa Waaqayyoon nuuf laatame jechuudha. Kennaa guddaan qulqullootaaf kenname keessaa tokko qulqullummaadha Waaqayyoo isaaniirraa. Egaa sadarkaa jalqabaatti qulqullummaan qulqullummaa amalummaati. Qulqullummaa amalummaa kan nuun jennu kan Waaqayyooti. Waaqayyo amala isaatiin qulqulluudha walumaa galatti. Inni biraan qulqullummaa kennaati. Kennaadhaan qulqulloonni kan Waaqayyo isaaniirraa fudhatan, kennaadhaan kan Waaqayyo isaaniif kenne qulqullummaan kennaadhaan Waaqayyo isaaniif laateera. Ergaa Phexros 1 boqonnaa 1 lakkoofsa 15 irraa kan isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis qulqulloota ta'aa jedhee Phexros ergaa isaatiin nuuf dabarseera jechuudha. Kanaaf qulqullummaa kennaa yeroo jennu qulqulloonni kennaadhaan Waaqayyoo isaaniirraa fudhataniiru kabaja filatamuu, kabaja kabajamuu fi kabaja adda ta'uu kana Waaqayyo kennaadhaan isaaniif kenneera jechuudha. Qulqulloota kan nuun jennu immoo Waaqayyootti hanga dhumaatti amananii, Kiristoositti hanga dhumaatti amananii, jireenya isaanii guutuudhaaf Waaqayyoof of laatanii, maatii isaanii dhiisanii, mi'a addunyaa kana, qarshii addunyaa kana keessatti nuun itti fayyadamnu yookiinis immoo qarshii addunyaa kana keessa jiru, miidhagina addunyaa kana keessa jiru, qabeenya addunyaa kana tuffatanii gooftaa keenya nuuf fayya jedhanii Waaqayyoo wajjin guutummaa guutuudhaan jireenya isaaniidhaan kan isaa wajjin jiraatan, Kiristoosiif jedhanii maatii isaanii kan dhiisan, Kiristoosiif jedhanii mormi isaanii kan murame, Kiristoosiif jedhanii dhugaa dubbatanii mootota fuulduratti dhugaa kan ba'an, Kiristoosiif jedhanii yoo waan barbaadan ta'anillee, yoo abiddatti darbatamanillee kan jabaatanii dhaabbatan qulqulloota jedhamu jechuudha. Hanga dhumaatti Waaqayyoof kan amanan, yeroo hundumaa dhugaa kan dubbatan, soba kan itti hin makne, amantaa ishee jalqabaaf ishee qulqulluu taatuufis hanga dhumaatti kan dhaabbatan qulqulloota jennee isaan waamna. Akkuma irraan jenne kana qulqullummaan isaanii kun kennaadhaan kan Waaqayyo isaan badhaase, isatti waan amananiif, jecha isaa waan raawwataniif, akka inni jedhetti waan deemaniif,
akkuma abbaa keenya daawwitiidhaan jedhe nama akka laphee koon argadhe jedhe waaqayyo akkuma dubbate akka sanatti waaqayyo akka jedhetti waaqayyo akka dubbatetti akka inni seeranuuf baasetti kan deeman qulqullootadha jechuudha. Qulqulluunni nuuf kadhatu yeroo jennu maal jechuu akka ta'e kitaabni qulqulluun immoo akkamittiin akka nu deeggaru ilaaluun ni danda'ama. Qaama sadiitu jira: qaama kadhatamuuf, qaama kadhatu fi qaama kadhatamu. Qaama kadhatamu yeroo jennu waaqayyo gooftaa keenyadha. Hundumaan ol kan ta'e, hundumaan kan uume, hundumaan ol aangoo kan qabu inni kan kadhatamudha. Qaamni inni lammaffaan isa kadhatu yookiinis immoo isa araarsu jechuu keenyadha. Inni kun qulqullootas ta'uu danda'a, namoonni yeroo ofii isaanii kadhatanis ta'uu danda'a. Qulqulloonni yeroo isaan nama araarsan qaama kadhatu jedhamu. Isaanis waaqayyo isaanii waan naga'uuf yeroo baay'ee kitaaba qulqulluu keessatti ittaanee kan ilaallu ta'a. Kitaaba qulqulluu keessatti akkuma arginu yeroo baay'ee isaaniin akka dhaga'u, raajota isaa akka dhaga'u kitaabni qulqulluun mirkaneessa. Qaamni lammaffaan isa kadhatudha jechuudha. Inni sadaffaan isa kadhatamuufidha: dadhabootaaf, cubbamootaaf, waaqayyoof, warroota balleessan. Qulqulloonni yeroo isaan kadhataniif ni argina, raajotni yeroo isaan isaaniif kadhatan ni argina. Isaan kun qaama sadaffaa, qaama kadhatamuufidha jechuudha. Warroota cubbuudhaan kufaniif, warroota waaqayyotti balleessaniif yeroo qulqulloonniif raajonni kadhatan ni argina. Qaamni kadhatamuuf isa sadaffaadha jechuudha. Kanaaf qaama sadiitu jira jechaa araarsuu jedhu kana keessa qaama isa kadhatamu, isa kadhatuu fi isa kadhatamuuf jennee qoqqooduu dandeenya. Amma as keessatti kan ilaallu qaamni kadhatamu waaqayyo abbaa keenyadha. Waaqayyo hundumaan ol kan ta'e, isa danda'a ta'edha. Qaamni kadhatuuf immoo qulqullootadha. Qaamni kadhatamuuf immoo namootaniin cubbamoota kan ta'anidha jechuudha. As keessatti qaama kadhatu qulqullootadha jennee qofadha jennee dubbachuu osoo hin taane, akka barnootni garaagaraa dubbatamutti osoo hin taane kan kadhachuu danda'amuuti. Ofii keenyas kadhachuu ni dandeenya, qulqulloonnis ni kadhachuu ni danda'u. Karaan fayyina waaqayyoo karaa baay'eedha. Kitaaba qulqulluudhaa kan barannu kan ofii keenya kallattiidhaan kadhachuu ni dandeenya, dhugaadha. Kana caalaa immoo qulqullootni immoo waaqayyo isaanii karaa waaqayyo jedhurra, karaa sirriirra kan deeman, seera isaa kabajanii kan deeman immoo kadhannaan isaanii nu caalaa fuuldura waaqayyootti kabaja akka isheen qabdu, fudhatama akka isheen qabdu kitaabni qulqulluun nuuf mirkaneessa. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 20:7 irraa kan ilaallu Abimeleekii fi mooticha Abimeleekii fi Abrahaamiin ni arganna. Abrahaam bakka Abimeleek jiraatu, Abimeleek iddoonni bulchaa jiru, iddoonni mootii ta'ee jiraachaa jirutti yeroo deemu haadha Manaasaa wajjinidha kan inni deeme. Haati Manaasaas yeroo inni wajjin deemu Abrahaam akkas jedheeni: Abrahaam, obboleettii koon siin jedha, haadha manaa koo yoon jedhe naanna ajjeesanii fudhatu, obboleettii koon siin jedha sababa ta'eefi atis obboleessa koo jedhi jedhee Abrahaam haadha manaa isaatti himee, tole jedhanii gara biyya biraatti deemanii achi biyya sana kan bulchaa ture Abimeleekidha, mootii Abimeleekidha. Abimeleek haadha manaa Abrahaam jalaa fudhateera. Abrahaam Abimeleekitti waaqayyo abjuu isaatiin: haadha manaati fudhatte kun haadha manaa nama biraati, haadha manaa raajaa kooti, kanaaf haadha manaa kan isaa kana deebisii fi yoo deebisuudhaa baatte balaan sirra ga'a jedhe Abimeleekitti waaqayyo yeroo himu. Abimeleek yaa waaqayyo osoo hin beekinidha, kana ta'uu isaa hin beekne jedhee waaqayyoof deebiseera. Asirratti gaa wanta nuun barbaanne tokko maalidha? Kitaabni qulqulluun kan inni nuu mirkaneessu asirratti Abimeleekiin waaqayyo dhaqi Abrahaam bira jedhe. Abrahaam siifaa kadhatu jedha. Kitaaba qulqulluu kana irratti yeroo dubbisnu Abrahaam waaqayyoof Abimeleek wajjin haasa'aadha kan isaan jiranii. Kallattiidhaan haasa'aa jiru. Abimeleekiin waaqayyo cubbuu kee siif dhiiseera, haadha manaa Abrahaam deebisiifiiti, nagaadhaan gara mana keetti deemi jechuu ni danda'a ture. Garuu waaqayyo dhaqi
Abraham bradee minisifaa kadhatu jedhe. Kun Abraham kabajamuusaa ibsa. Kun Abraham kadhannaan Abraham kadhannaa Abimelek caalaa fudhatama qabaachuu ishee ibsa. Kana jechuun Abraham karaa Waaqayyoo irra deemee Waaqayyoon gammachiisee kan jiraate kadhannaan isaammoo hunda akka isheen caaltu nutti himaa jechuudha. Kanaaf kadhannaa lamatu jira jettee manni amantaa kan isheen haasoftuuf kanaafidha. Kallattiidhaan kadhachuu ni dandeenya. Kallattiin alas nu dadhabootadha nu gargaaraa jennee qulqullootas gaafachuu ni dandeenya. Qulqulloonnis nu gargaaru jechuudha. Akka isaan nu gargaaran akka isaan nu kadhatan nu fayyisan immoo kunoo kitaaba qulqulluu kanarraa dubbisuu ni dandeenya. Abimelekiif kadhate Abraham Abimelek balaa irra ga'urra Abimelek adabbii Waaqayyoo jalarra Abimelek kufuu jala kan baraare kadhaa Abrahaamidha jechuudha. Seera ba'uu boqonnaa 8 lakkoofsa 8 hanga 15 asirratti immoo kan ilaallu Fara'oon yeroo inni Musee fi Aarooniif Museetti dubbatudha. Waaqayyo keessan naaf kadhadha. Balaa Waaqayyo natti fide kana akkanarraa deebi'uuf, biyya kootti balaan dhufe kun akkanarraa deebi'uuf, Waaqayyo adabbii isaa akkanarraa kaasuuf Waaqayyoon naaf kadhadha jedhee yeroo inni Musee fi Aaroonitti dubbatu ni argina jechuudha. Museen waaqa tolfamaa yeroo sana waaqessaa kan ture, Waaqayyoon kan hin beekne, Fara'oon illee raajotni Waaqayyoo akka araarsuu danda'an, raajotni Waaqayyoo Waaqayyootti dubbatanii cubbuun nama akka isaanii akka dhiifamuu danda'u, akka balaan namarraa deebi'uu danda'u sababa amaniif raajota kanaan naaf kadhadha jedhee Musee fi Aarooniin kadhateera jechuudha. Seera ba'uu boqonnaa 8 lakkoofsa 25 hanga 31 tti ammas Fara'oon Musee fi Aarooniin deebisee kan inni kadhatu ni argina jechuudha. Fara'oon balaa garaa garaan irra akka ga'e adabbii meeqaan erga meeqaaf adabame boodadha saboota Israa'eliin gadhiisuu kan inni danda'e irra deddeebi'eedha Waaqayyo kan inni isa adabaa ture. Innis irra deddeebi'ee kadhachaa ture jechuudha. Cubbuma keessa deddeebi'a garuu raajota Waaqayyoo Musee Aarooniin kadhachuuf immoo dudduubatti hin deebine jechuudha. Akka isaan yoo kadhatan Waaqayyo akka isaan isaaf dhiifama taasisu balaan Gibsi irra yeroo sana ga'e akka isheen deebitu waan beekuu fi naaf kadhadha jedhee dubbachaa tureera. Mootota isa tokkoffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 30 hanga 46 wanta nuun dubbisnu yoo jiraate wanta Eeliyaas Waaqayyoon kadhatee hojjechaa turedha. Eeliyaas kadhannaan isaa humna waan qabuuf, Eeliyaas kadhannaan isaa namoota yeroo sana turan caalaa Waaqayyoo karaa Waaqayyoo irra deemee Waaqayyoon gammachiisee nama jiraate sababa ta'ee fi kadhannaa inni kadhachaa ture sun fuuldura Waaqayyootti waan guddaa akka isheen hojjechaa turte ni argina jechuudha. Eeliyaas samiin kun akka isheen hin roobsine, akka isheen rooba gara lafaatti gadi hin finnee fi akka roobni hin roobne taasiseera. Akkasumas immoo kadhannaa isaatiin Eeliyaas roobni akka roobu taasiseera jechuudha. Kanaaf kan kitaabni qulqulluun kan nutti himu kadhannaan raajotaa, kadhannaan qulqullootaa fi kadhannaan abbootii karaa Waaqayyoo eeganii kabaja Waaqayyoo seera Waaqayyoo kabajanii deeman kun akka isheen kadhannaan isaanii akka isheen waan guddaa gochuu dandeessu kitaabni qulqulluun nuuf mirkaneessa jechuudha. Boqonnaa 42 lakkoofsa 7 hanga 10 fironni Iyyoob gara Iyyoobitti yeroo dhufanii yookiinis immoo fironni Iyyoob Waaqayyoon akka isaan gaddisiisan ni argina.
Waaqayyoos isaaniin isin akka Iyyoob fuuldura kootti waan gaarii naasofne waan gaarii hin dubbanne jedhee yeroo inni isaaniif adabuuf ka'u yookiin dubbatu ni arginaa jechuudha. Kanaaf isaan akka isaan cubbuun isaanii akka dhiifamuuf Waaqayyo cubbuu isaanii akka isaaniif dhiisuuf kan Waaqayyo ittiin jedhe yoo jiraate gara garbicha koo gara Iyyoob deemaadha kan inni isaaniin jedhe. Gara Iyyoob deemaa, Iyyoob isiniif haa kadhatu, Iyyoob kadhannaansaa fuuldura kootti waan fudhatama qabdi, ani kadhannaasaa nan fudhadha jedhee yeroon isaanitti dubbate ni argina jechuudha. Akkuma Abimeleekii fi Abrahaam, Abimeleekii Abrahaam bira deemu jedhee Waaqayyo akkuma itti dubbate utuu Abimeleekii wajjin haasa'u, utuu Abimeleekii wajjin dubbatu, Abimeleekii cubbuu keessii dhiiseera deemi nagaan galiitu jechuu danda'u. Asirrattis kitaaba Iyyoob irrattis kan dubbisnu yoo jiraate Iyyoob deemi, Iyyoob bira deemaa, Iyyoob garbicha koo bira deemaa kadhannaa sana dhagaa jedhee yeroo inni dubbatu ni argina jechuudha. Kanaaf namoonni osoo isaan wajjin haasa'aa jiranillee Waaqayyo kallattiidhaan osoo isaanii wajjin dubbatullee Waaqayyo gooftaan keenya raajota isaa bira deemaa dhaqaa isiniif haa kadhatanii isaan dhaqaa kadhannaa isaanii ani nan dhagahaa fi kadhannaa Abrahaam, kadhannaa Iyyoob ani nan dhagahaa, kanaaf isaan bira deemaa jedhee yeroo inni dubbatu ni argina jechuudha. Abrahaam bira deemaa, Abrahaam isiniif haa kadhatu, Abrahaam bira deemi isiniif haa kadhatu, Iyyoob bira deemaa isiniif haa kadhatu, Iyyoob garbicha koo ani nan dhagaa kadhannaasaa jedhee kitaabni qulqulluun bakka garaa garaatti abbootiin karaa Waaqayyoon eeganii seera Waaqayyoo kabajanii abboonni gooftaa keenyaa kabajanii warri deeman kadhannaan isaanii kadhannaa warra cubbamootaaf warra dhaboota ta'e akka isheen gargaaraa turte kitaabni qulqulluun nuuf mirkaneessa. Seera lakkoofsaa boqonnaa 16 irra seenaa jiru tokko dubbisuun ni danda'ama. Bakka garaa garaati namootni Waaqayyo namoota akka isaan kadhatanii akka isaan gargaaraa fayyisaa turan bakka garaa garaadhaa dubbisuun ni danda'ama. Seera lakkoofsaa boqonnaa 16 irra ammas wanti arginu yoo jiraate namootni Daataan, Qoree namoonni jedhaman ni jiraatu. Namootni kun akka isaan Musee fi Aroon irratti ka'an kitaabni qulqulluun nutti hima. Yeroo isaan Waaqayyo irratti ka'an, yeroo isaan Musee irratti ka'an Waaqayyo isaaniin adabuuf akka dubbate kitaabni qulqulluun nutti dubbata jechuudha. Seera lakkoofsaa boqonnaa 16 lakkoofsa 41 irraa kaasnee yeroo dubbisnus Waaqayyo akkamittiin akka isaaniin adabedha kan nutti agarsiisu. Waaqayyo irratti sababa ka'aniif, Waaqayyo irratti sababa gungumaniif cubbuun isaanii fuuldura Waaqayyootti guddaa waan turee fi Waaqayyo akka isaaniin adabe altakkaatti akka kitaabni qulqulluun nutti himutti naannoo nama 14,700 akka dhuman nutti hima. Isaan garuu Waaqayyo yeroo isaaniin adabu, Waaqayyo hin balleessitan jedhee yeroo itti dheekkamu, isaan garuu waan isaan hojjechaa turanii Musee fi Aroon irratti ka'aadha kan isaan turanii. Musee fi Aroon irratti yeroo isaan ka'an, Musee fi Aroon garuu jara kana nurratti kaatanii dhiibbaa nurratti geessistan jedhanii osoo taani kan isaan haaloo ba'aa turanii Waaqayyo jilbeenfatanii fuuldura Waaqayyootti isaaniif kadhachaadha kan isaan turan kitaabni qulqulluun kan nutti himu jechuudha. Namoota kanaaf fayyisi, namoota kanaaf dhiisi jedhanii jilbeenfatanii kadhachaa turanii Musee fi Aroon jedhee kitaabni qulqulluun nutti hima. Namoota kana, namoota Waaqayyo irratti ka'an kanaaf immoo Waaqayyo sababa kadhannaa Aroonii fi sababa kadhannaa Musee akka isaaniif dhiise kitaabni qulqulluun nuuf mirkaneessaa jechuudha. Namootni balaan isaan irratti bu'aa ture, balaan Waaqayyo irraa isaan irratti roobaa ture, Musee fi Aroon yeroo isaan kadhachaa turan, yeroo isaan Waaqayyo gara Waaqayyootti dubbatan kadhannaa isaanii dhiyeessanii balaan kun akka isaan irraa deebi'e kitaabni qulqulluun nutti hima.
keessadeebi boqonnaa 9:12 kan dubbisnu yoo jiraate wantuma Museen Waaqayyoon akkamitti Waaqayyoon kadhachaa akka inni turedha, Waaqayyotti akkamitti akka inni dubbachaa turedha. Asirratti kan inni dubbachaa ture garaa laafii fi dhiisii fi jedhee Waaqayyoon ajaja, akka ajajuutti yeroo inni dubbachaa ture ni argina. Garaa laafii fi yeroo jedhu Museen Waaqayyo caalaa gara laafessa ta'ee miti, Waaqayyo caalaa arjummaansaa guddaa ta'ee miti. Kan inni mul'isu kadhannaan isaa sababa dhagahamuuf, Waaqayyo kadhannaan isaa waan dhagahuuf, Waaqayyo waan isa kabajeef, wanta inni dubbatus Waaqayyo wanta isaaf kabajuuf kadhannaa isaa fudhatan waan isaaf fudhatuuf dhiisii fi itti araarame, cubbuu isaanii dhiisii fi jedhee yeroo inni kadhachaa ture ni argina jechuudha. Kana yeroo mirkaneessu abbaan keenya Daawit faarsaa isaa 105 yookiin 106 lakkoofsa 23 irratti kan inni nutti himu, osoo Museen Waaqayyo fuuldura dhaabbachuudhaa baateeti, osoo Museen Waaqayyo fuuldura dhaabbate kadhachuudhaa baate, Waaqayyo isaaniin balleessuudhaaf dubbate jechuudha jedhee abbaan keenya Daawit ni dubbata. Isaaniin balleessuuf dubbate Waaqayyo osoo Museen fuuldura isaa dhaabbachuudhaa baate. Dhaabbachuu isheen jennu kun Waaqayyo akka nun yaannutti sammuu keenya ishee xiqqoodhaan akka nun yaannutti fuula yookiin dudduuba yookiin fuuldura qabaate miti Waaqayyo. Ni dhaabbate kan inni jedhu ni kadhatee fi itti araarame jedhe, cubbuu isaanii dhiisiif jedhe jechuudha malee dhaabbate fuuldura Waaqayyo dhaabbate yeroo jennu Waaqayyo fuulduraaf dudduuba qabaate dhaabbate jechuu miti. Kitaabni qulqulluun kan inni nuun mirkaneessu kana osoo inni dhaabbachuu baate, osoo inni kadhachuufi baate, osoo inni araarame itti araarame dhiisii fi isaaniin balleessin jedhe, osoo inni kadhachuuf baate Waaqayyo isaaniin balleessuuf dubbate jedhe faarsaa Daawit 105 irratti Daawit waa'ee Musee, waa'ee araarsummaa Musee, waa'ee kabajamuu Musee, waa'ee Museen kadhatee saboota Israa'el gargaara fayyisaa ture nutti himaa jechuudha. Akkasuma seera ba'uu boqonnaa 7 lakkoofsa 1 irraa wanti nuun arginu Waaqayyo Museedhaan ani fara'ooniif waaqa si taasiseera jedha. Kunimmoo hundumaan ol kabajamuu isaanii, hundumaan ol aangoo qabaachuu isaanii, hundumaan ol humna Waaqayyoo uffatanii waan guddaa hojjechuu isaanii nutti himaa jechuudha. Raajota qulqulloota abbootii Waaqayyotti amananii Waaqayyo wajjin jiraatanii wanta guddaa gochuu isaaniidha kan inni nuuf mirkaneessu. Fara'ooniif ani waaqa si taasiseera, obboleessa kee Aaroon raajaa siif godheera jedha Waaqayyo yeroo dubbatu jechuudha. Kanaaf Waaqayyo kennaadha wanta hundumaa namaaf kenna. Asirratti manni qulqullummaa gadi fageestee kan isheen barsiistu asirratti Museedhaaf Waaqayyo kennaadhaan aangoo waaqummaa kenneeraaf. Waaqayyo waaqummaan isaa amalummaa amala isaati. Waaqayyo waaqummaan isaa qulqullummaan isaa amala isaati. Eenyurraallee kan hin fudhanne, eenyullee isaaf kan hin laanne, eenyurree isarraa mulquu kan hin dandeenye. Namni erga qulqulluu ta'e kufuu danda'a cubbuu hojjete, qulqullummaa Waaqayyoo aangoo Waaqayyoo garuu akkas miti. Museetti yeroo dubbate ani waaqa si taasiseera, wanta barbaadde hojjechuu dandeessaa kan natti amane kana qofa iyyuu miti, wanta kanaan olii hojjechuu danda'a jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate Museen waaqa si taasiseera Fara'ooniif, wanta barbaade hojjechuu danda'a jechuudha. Humni Waaqayyoo maqaan Waaqayyoo isaa hojii waan jiruuf, Waaqayyootti waan amaneef, raajaa Waaqayyoo waan ta'eef wanta barbaade hojjechuu danda'a. Waaqayyo aangoo kana isaaf laateera jechuudha kan seera ba'uu boqonnaa 7:1 irraa kan dubbisnu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota sagantaa keenyaa, barumsi amma nuuf darbe kun hin xumuramne. Kutaa 2:7 qabannee isiniif dhiyaanna. Barsiisaa keenya sagalee kan nu dhageessisan ammas Waaqayyo sagalee jireenyaa isaan haa dhageessisu jechaa qophii keenya kan guyyaa har'aatiif qabannee isiniif dhiyaan kanuma irratti goola buuf jennaa. Kanattaansuutiin kan isiniif dhiyaatu sagantaa qophii afaan Amaariffaati. Kanarratti qophiilee keenya irratti yaadaaf qeeqa qabdan karaa teessoo keenyaatiin nu beeksisaa isiniin jechaa. Amma kanattaansuutiin sagantaa Amaariffaatu dhiyaata. Hangamanumaan nagaatti.